jiru, inni waan uume hundaa fi qoqqoodee qooda hiru, gaafa uumama uumee heera uumamaas labse, qooda hiree uumamaa garuu maaf wal dabarse? Uumaan nu akeekkachiise, warri qooda dabsitan of eeggadhaa nuun jedhe, garuu gaafa ofii qoodu inni maaf dabsuu fedhe? Samii gombisaa godhee dachiis diriirsee uumus, jidduu dachii fi samitti filatee nama shuumus, kunoo nama jedhamnee maqaa tokkoon moggaane, ilmaan namaa hiramnee maaf hireen gargar taane? Addunyaa takka irratti uumaan tokkichi uumee gartokkeen qanani'ee gartokkeen maaf hiyyoome? Tokko ijaan lafan argu agartuun isaa dhaamtee, tokko kun dubbatee hin danda'u hireen isa lugaamtee. Namni hireen gaadite gaaf dachitti as ba'u osoma tarkaanfattuu bakka garaa isaan gayu. Tokko fayyaan sakaaltee sirrirra oolee bula, tokko immoo arreedee bobba'ee jooree gala. Tokko daabboo argachuuf dhakaa gatee ittiin baata, tokko immoo dafqasaatiin ifaajee malee nyaata. Namni namummaan tokko hireedhaan gargar ba'ee, tokko yoo mootii ta'u kuun maaf garbicha ta'e? Yeroo tokko tokko qooda tokko dhoorgate isa kaaniif yoo laatu, madaalli qooda uumaa sirrii natti hin fakkaatu. Maaliif garuu, maaliif jedhee gaafadha. Of wajjiin maqoo taa'ee uumama wal caalchisee maaliif gulantaa kaa'e? Maaliif uumama ofii uumetti qooda isaa wal caalchisee maaf tokko hayyuu ta'ee tokko doofaa taasise? Isa tokko dheeressee isa kaan maaf gabaabse? Isa kaan furdaa uumee isa kaan maaf qadhise? Tokko qabaataa godhee kaan maaf godhe hiyyeessa? Isa kaan goota uumee kaan maaf godhe dabeessa? Akkas jedhee hasaasa kophaa taa'ee gungumee, hojii uumaaf uumamaas gaafa qeequ dhundhumee. Dafqa tokko lolaaseen tokko maaliif soorama? Harree callaa baadhattee fi maaf habaqiin laatama? Qotiyyoon gaafa qonnaa waanjoof harkisaa baatu, birraa gaaf midhaan ga'e maaf cidii itti laatu? Kanniisa damma tolchee gaaf aaraan ukkaamsan, gaafa aaraan ukkaamsani, bu'aa dadhabbii isaa keessaa gaaf isa baasani cubbuu hin ta'uu laata? Jedhee gaafa dhundhumu, edaa uumaan uumama hundaa gaafa uumu qindeesse, taatee hunda keessattuu namaaf haala mijeesse. Kanneen humna qamanuu hammeenya jalaa dhoksee, fardaaf gaanges yaabbata ilmi namaa madaqsee. Lugaama afaan kaayee gaafa kooraan yaabbatan, Rabbiin seexaatti horee xiiqii garaan kaayatan. Beeyladni nama faanaa akka madaqee galuu, akka immoo ilma namaa gaarummaan tajaajilu, tokko tokkorra aansee akka waliif abboomamu, kan hundaatu wal caale hireen gaafa qoodamu. Akka waliif bitamuun hunduu waliin jiraatu, qooda isaa waliif dabarsee uuma, qooda isaa wal dabarse uumaan gaaf qooda laatu malee madaalli hin dabne. Hariiroo jireenyaatiin uumama walitti hidhee jiraachuu tokkootii fi tokko sababa godhe, edaa akka ofii beekuun madaala mudaa hin qabneen madaalee wal qixxeessee, addunyaa dirree qabsoo godhee dachii diriirsee, namnis qabsoo jireenyaaf burrisaan dhakaa cabsaa, sibiilaan qotee qotee gaara hin jigne jissaa, ammas hadiida jabaa dhakaa hin cabne hin cabsu, nama kan gubee waddee akka dhadhaatti baqsu. Gooftaan abiddaa immoo ta'ee bishaantu jira, bishaan immoo to'atee nama jallisee dabsa. Gooftaa abiddaa immoo ta'ee bishaantu dhaamsa, bishaan immoo to'atee nama namatu nama jallisee dabsa. Badhaasaaf qooda hiree hundaatu yoo madaalu, sammuu ilma namaati badhaasni hunda caalu. Ilma namaatiif jecha guyyaaf halkaniin qoodee, ifaaf dukkanaan faayee, waqtiilee caamaaf roobaan qoqqoodee kophaa kaayee, gannaaf duumessa kennee caama dabarsee bona, baddaa mukaan haguugee gammoojjii godhee ona, samii roobaaf ajajee dachiin biqilchi jedhee, margaan dachii uwwisee looniif soorata godhee. Karaa warri as jala jirtan karaa giiftiitiin push godha hundi keessan. Giiftii push godha. Raajii uumama isaa gariin foon nyaadhaa jedhusi, gariin foon nyaadhaa jedhusi, garii qoodni isaa baala, kan tokkoof dhoqqeen geenne tokko immoo warqee caala. Summiin tokko ajjeesu isa kaan du'a oolchaa, kufaatiin isa kaanii isa kaaniif moo'icha. Dachii bal'aa garbaaf galaana keessatti haala isiif mijeessee, jaldeessaa fi qamalee weenni mukarra bulchee, awwaal diigessaaf xaddee jeedala boolla galchee, bookeef koochoo arjoomee hirus qooda bararu. Mixii koochoo hin qabnes garuu roobni hin dararu. Milkumeef kuma laatee bofa miila dhoowwatee, isa milkumee hin laanne bofaaf looyinsa laatee, guchiif koochoo arjoomee garuu bararuu dhorge, qocaa dheessitee hin baane dhakaacha itti golge, lukkuu mucha dhorkatus kan silaa ilmaan hootu, qeensa qaree jabeesseefi kan dachiin haatee soortu. Gafarsa qananiisuuf coqorsi lafaa ba'a. Qananii leencaaf immoo gafarsata aarsaa ta'a. Duraanuu dubbii fixe warri keenna kaleessa, hiyyeessaa toluuf jecha edaa dhaltii ajjeesaa. Wareegama kaaniitiin isa kaan jiraachisaa. Kanaafuu mudaan qabu, sirriidha madaallisaa. Fardi sangaan yoo hin duune kan abbaa garaa nyaatu, waraabessaaf rumichi silaa maaliin jiraatu? Osoo rakkannee hin beekne galata hin beeknu turre. Mi'aa gammachuu hin beeknu osoo gaddis hin jirre. Jaalalluu mi'aan qabu osoo jibbi hin jiraanne, gatii waan qabnu hin beeknu osoo waa dhabuu baanne. Osoo dullumni hin jirre jaarsi araaraan hin jiraatu. Osoo duuti hin jirre namni uumaan sodaatu. Yeroo gadi qabee ilaalu madaalli isaa sirriidha nutti fakkaatus daba, gaaf xiinxallanii ilaalan wanni hunduu bu'aa qaba. Hunduu akka jiraatu naannoo isaan walii galee uumee lafatti hin dhiifne hundaafuu mala male. Uumaan uumama uumee tokko dhakaan uwwisee qarriffaan hin danda'u. Xaddee fiigdee hin fagaanne waraana itti caacessee, bofa miila dhoowwatee arraba isaa summeessee, arbaaf yoo humbii kennu humbii gudeelcha jigsu, naachaaf qarriffaa laate qarriffaa lafee cabsu. Qooda tokkoof laatame inni kun gaafa dhabu hir'uu fakkaata malee uumamni hir'uu hin qabu. Garuu nuti ilmaan namaa gaaf warri miila dhabe taa'ee hiree abaaru, warri miila qabanis kophee dhabanii aaru. Gaafa kophee godhatan geejjiba yaabbii halchu, garuu kan geejjiba argates Rabbiif galata hin galchu. Qooda ka- qooda ka- qood- qooda kaaniif kenname ani maaf dhabe jennee osoo kan dhabneef boonnu isa qabnu dagannee, warqeen harkarraa qabnu dhoqqee nutti fakkaate, uumaa galateeffachuun kanaaf nutti jabaate. Malee hireensaa gargar ta'ee kan tokkoo tokko dhabu, yoo xiinxallitee ilaalte uumamni hir'uu hin qabu. Alhamdulillah. Galatoomaa, ulfaadha. Jarjaraan namaa nama itti deemu haatata jedhani sun tiyya anaa jarjare. Akka jedhamallee jarjaraa waraabessaa gaafa qaba jedhani sun teessanii waan isin hima daqiiquma lama naa obsa. Wanni akkas jechuu barbaadee fi walaloo obboleessa kennaa dura, maashaa Allah tabaarakallah, wanni isin irraa haasoftu maali jedhee osoo isin gaafadhee nama hedduuf hin galtu ta'an. Maal jennaan, uuma irraa dubbate, Rabbi irraa dubbate, guutumatti hojii isaa irraa dubbate. Yeroo inni jalqaba irraa kaasee haga inni oofee bakka wanni inni uume hundi ilma namaatiif gaarii haga jedhutti akkaataa bifa gaafitiin yeroo inni dhiyeessutti qaama na suukannaawa. Maali jennaan, akkaataa inni itti qopheesse gaafii namni hojiin Rabbii kun isaa hin galin kophaa taa'ee if gaafatu, uumaa kana qeequ, Rabbuma kanaafuu qeequ barreessee fide. Bifa akkanaatiin gaafii dhiyeessa, bifa akkanaatiin gaafii dhiyeessa jedha. Deebi'ee lakkii akka atiin dubbiin hojiin Rabbii siin galin sun itti gaafii gootee itti sii galtee Rabbi qeeqxu, Rabbi komattu sanii dubbiini wanni Rabbi hojjete hundi gaariidha, qixa waan bareeddu jechuutti garagalche. Garuu maashaallah dabala dabalee si haa duuba waa takka bakka tana jira. Ilmi badii viidiyoo sayyoo adda mure akka itti wal balleessaa ooltu kana. Viidiyoo amma inni walaleessee kaa'e kana bakka lamatti yoo adda mure, haga inni dura akka gaafii kaa'ee godhee kaa'e san yoo adda gadhiise, gammachuu amantaa keessaa baasa jechuudha. Laal, waan akkanaa dubbate jedhe. Inni gaafilee nama dubbiin isaa hin galin keessatti uumamu dubbateeti deebii itti laate. Ilmi badii yoo adda mure isa kana waan biraa keessa galcha tokko. Isa lammataa. Dila inni gaafii waan namni hojiin Rabbii hin galiniif Rabbi gaafatuu fi komii godhee dhiheessu dila inni dubbatu san hedduun keessan bakki teenan jarjaraan waraabessaa gaafa qaba jedhee fasiifi dhugaa keeti, dhugaa keeti, dhugaa keeti jettan. Bakki inni deemuufuu isin hin galle. Dhuguma gurbaan kun Rabbi qeequtti jira moo moo gaafii kaasee deebi'ee sirreessu deema osoo hin eeggatin dhugaa keetii barreessan. Warri yeroo inni Rabbi maaliif akkana godha, hojimmaan isa uumaa kun hunduu qixa natti hin fakkaatu yeroo inni jedhee barreessan, warri dhugaa keetii jettan dhuguma isaati. Inni waan san deebi'ee akka yaadni sun yaada isaa hin taanee fi akka dubbiin sun akkas hin taane gaafii nama isaa hin hojiin Rabbi isaa hin galin keessa jiru. Fixadhe, fixadhe, abbaa kiyya. Nu gabaabsa. Fixadhe, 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 خلاص, عفوا. Fixadhe, fixadhe. Gaafii nama gaafii fixadhe. Gaafii nama hojii Rabbiitii hin galiniif dhiheesse deebii itti kenne. Saniifuu waan tokko guutuu dhaggeeffadhaati deebii itti kennaa jechuu barbaadeeti. Galatoomaati immoo, Rabbi sirraa haa jaalatu. Akka namni Quraana qara'ee, tafsiira baratee, hadiisa baratee, fahmii sahiiha baratetti qopheessite. Rabbi sirraa haa jaalatu. وبالله التوفيق. Taantu gammeen ufuma biraa gannu haa dhiisu. Ta albamaa ta amma bifa quality qabduun hojjatamte amma illee gurra qalbitti qaawwuun dhageeffadha. Akkuma ishee inni jedhani, ariifatina, gurra qalbitti qaawwuun dhageeffadha. Walaloon seenaa hawaasa keenyaa bakka cufatu ittu tokko tokkoon adda baasee walaloo 15 albama of keessaa qabu. Asumaan warri asirra jirtan waan dhaga'uu qabdan, walaloon bakka itti gad YouTube channel Gammachuu Tashitee Official jedhu profileuma isaa kana jalaa gad seentanii takka takkaan achi jalaa gaa akka feetanii facaasuu dandeettan jechuudha. Oo, Usmaan kiyya, xiqqoon jettaa. جزاك الله خير, dhaamsa babbareedaadha. Asirratti wanni hubachuu qabdan, warri subhaanallaa jettanii yeroo awwala inni kaase waa babarreessaa turtan, Shee Adam waan san argaa, anillee argaa ture. Wanni kun amantaa miti. Daa'awaa godhaan jiru. Kitaaba isinitti himaan jiru. Waa'een wanni inni barreesseeru waan amantaa kamiinuu walitti hin bu'in, ammas waan ammallee natureiidha. Uumama. Uumamaan xiinxallaan tokko waan xiinxalle. Warri amma Quraanatti fudhachuuf taatanillee achi dhaqaa, sheekolee nu walitti koottaa. Warri gara matsaafaallee fudhachuuf taatan abbaa abbaa Taammiruu bira dhaqaa. Ka isaa kun ammoo nature uumama waan ta'eef walii gala. Fudhadhaa. جزاك الله خير. Ulfaadha. Isinillee ustaaz hin dhiphatinaa. Ka akkanaa kana muraniyyuu. Ka biraa muran malee ka akkanaa kana muran. Lakka akkasii bara garla. Harka farma isaa kennee aarsaa kafale goonni. Wareega moggoo hin qabne, aarsaa lafee fi dhiiga ilmaan Arsee kaffale hortee leenjisoo diiga. Bara halkan dheeratee bariin immoo fagaate. Dukkanni limixaa'ee bara roorroon hammaate. Baras korommiin Arsee diinaan morma waluutee lola dibbeef albasatti irreen ajjeeftee duutee. Dilii diddaa gabrummaa gaafa duula doddotaa. Lola malkaa qalaxaa fi gaafa roo hamoommotaa. Warra Jaatanee Bultumee wareertuu jaataneessee ilmaan isaa waliin lolee injifannoo galmeesse. Duuli Dilbatoo. Sagaleen hin jiru. Ol jira malee jira lakki. Sagaleen ni jira, nu biratti jira. Biraa warra si biraa haasa'u sanii sagalee dhaabaa jedhiin, sagalee isaan haa dhaabanii, sagaleen bareedaa. Xiqqoo yoo itti dabalte bareeda. Uummata keenya kun walaloodha waan Haroo qeerroo na keessatti dhiigni lola'ee yaa'e.